Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya, akkumaan baay'ilama isiniif seenettiin irraan kana barnoota xiqqishee tokkoon qabadhe isiniif dhiyaadha. Barnoonni kiyyaas gaa waa'ee telefoonaati. Innis gaa akkaataa akkaawuntii Googilii keessan keessa ittiin baatanidha. Kanaaf na wajjin ilaaluu dandeessanii. Dura Google akkaawuntii keessan keessaa bahuudhaaf dura setting telefoona mataa gubbaa kana dhoyita. Egaa mataa gubbaa dhoyite booda bakka Google account jettu barbaadda. Google account bakka G, qubeen G irra barreessaa kana bakka san dhoyita. Eegas booda hisaaba keessaa bahuu barbaadde san dhuftee okay goota. Haruma gabaabaadhaan achi booda remove account bakka itti dhoyita. Remove account jechuu akka dhoyite remove account sin jaammaas deebi'ee lammaffaa remove account akka goote amma remove godhaa jira. Keessaa bahee jira jechuudha. Darsiin xiyya taaraatis gaa darsimaa gabaabduu tana, kanaafuu waan ni faayideeffattan jeetiin amana. Kanaaf yoo fi viidiyoon xiyya tun isinii akka toltu taate like fi share godhuu hin dagatina. Yoo isinitti hin tolle taate aadiidha. Waan na dhageeffattaniif galatoomadhaan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.